lammiilee rakkatan waliin ta'uun ayyaana dabarsuunii fi waan qabnu qooddachuun duudhaa Itoophiyaan qabdu ta'uusaa kantiibaan bulchiinsa magaalaa Addis Ababaa Adaanech Abeebee ibsan. Kantiibaa Adaanech Abeebee wiirtuu soorataa Tasfaa Biraan Gullalleetti argamuun maaddii qooduun kanneen humna hin qabnee fi rakkataa ta'an waliin ayyaana dhaloota Yesuus Kiristoos kabajaniiru. Kantiibaa Adaanech ergaa dabarsaniin yeroo ayyaana kana kan qabnu qooduun warra rakkatan yaadachuu fi waloon cimsuun duudhaa Itoophiyaan ittiin beekamtudha jedhaniiru. Duudhaa gaarii kana qabatamaan mul'isuuf wiirtuuwwan soorataa magaalaa Addis Ababaa keessatti argaman 26 keessatti maaddii qooduun ayyaanicha waloomaan kabajueraniiru. Kantiibaa Adaanech wiirtuu soorataa Tasfaa Biraan Gullalleetti argamnee abbootii, haadholii fi daa'imman waliin ayyaana kana kabajneerra jedhaniiru. maaddii qooduun gamatti yeroo hunda fayyadamummaa lammiilee fullaa'inaan mirkaneessuu fi Addis Ababaa fooyyooftee waloomaan ijaaruuf bulchiinsichi kutannoon hojjechaa akka jiru ibsaniiru. ምንም ገቢ የሌላቸው ጠያቂ ጧሪ የሌላቸው ለችግር የተጋለጡ ወገኖቻችን ተደግሶላቸው ደስ በሚል ሁኔታ በዓልን ከኛ ጋራ ያሳልፋሉ። በዓሉ የሰላም፣ የደስታ፣ የፍቅር አንድነትን አብሮነትን የምናበለጽግበት ይሁንልን። Keessummoonni ayyaanota qillee fi cuuphaa irratti hirmaachuuf dhufan bakkeewwan hawwata haaraa akka daawwatan carraan mijaa'uusaa ministeerri turizimii beeksise. Itoophiyaan ayyaanota amantaa fi dirree irratti dammaqinaan kabajaman keessaa ayyaanni qillee fi cuuphaa keessatti argamu. Ayyaanonni kunniin duudhaa, seenaa fi amantaa daawwattoota biyya alaaf sirnaan beeksisuuf shoora guddaa qabu jedhameera. Keessumaa ayyaanni qillee fi cuuphaan Laallibalaa fi Gondor dabalatee guutuu biyyaatti kan kabajamu waan ta'eef baay'inni daawwattoota biyya alaa ayyaanota kanneen irratti hirmaachuuf dhufan baay'ee dabalaa dhufeera. Bakkeewwan turizimii Addis Ababaa keessatti ijaaraman biyya alaarra darbee turizimiin biyya keessaa akka guddatu qooda olaanaa ba'achaa jiru. Ayyaanonni qillee fi cuuphaa hordoftoota amantiiwwaniin alatti daawwattoota biyya alaa hawwachaa dhufaniiru jechuun tajaajila oduu Itoophiyaaf deetaan ministeera turizimii Silashii Girmaa ibsaniiru. Daawwattoonni ayyaanota kana irratti argaman hambaalee Itoophiyaa fi ayyaanota dirree beeksisuun guddina turizimiif carraalee guddaa ta'uu isaanii ibsaniiru. Daawwattoonni dhufan turtiin isaanii akka dheeratu taasisuuf gamanumaan qophiin taasifamuu dubbataniiru. የአገልግሎት ጥራቱ እንዲሻሻል በአካባቢው ያሉ ተጨማሪ ቦታዎችም በዓሉን ከማክበር ባሻገር በአካባቢው ያሉ ቦታዎችንም እንዲጎበኙ አማራጭ የጉብኝት ቦታዎችን በፓኬጅ ውስጥ እንዲካተቱ የማድረግ ስራዎችን ከቱር ኦፕሬተሮች ጋር በመቀናጀት እየተሰሩ ይገኛል። Manni maree bulchiinsa magaalaa Kamisee yaa'ii idilee 42ffaa marsaa arfaffaa geggeesseera. Manni maree magaalaa Kamisee yaa'ii idilee 42ffaa marsaa arfaffaa bara 2018 guyyaa lamaaf geggeesse kanaan gabaasa kurmaana lammaffaa seekteroota bara 2018 qorachuun hojiiwwan diinagdee fi hawaasummaa dameewwan hundaan hojjetaman irratti mari'achuun kallattii fuulduraa kaa'eera. Manni marichaa muudama geggeessitoota dhaabbilee haaraa ramadamanis mirkaneesseera. Bara baajataa kanaan hojiiwwan hedduun hojjetamuu akka danda'an ibsuun manni marichaa ciminoota jiran itti fufsiisuu fi hanqinoota mudatan adda baasuun akka fooyya'an kallattii kaa'eera. Kominikeeshinii magaalichaa irraa odeeffanne. Bulchiinsa sablammii Oromoo magaalaa Kamiseetti tajaajila galmee siivilii fi maatii haaraa bu'a qabeessa taasisuuf hojjetamaa jiraachuun ibsame. Miseensonni koree qindoominaa tajaajila galmee siivilii fi maatii bulchiinsa sablammii Oromoo dambii galmee siivilii fi maatii fooyyee lakkoofsa 229 muraa 2018 hojiirra oolchuun danda'amu irratti mari'ataniiru. Waltajjii marii kana irratti kan argaman qindeessaan tajaajila galmee siivilii fi maatii bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Adam Said galmeen siivilii fi maatii tajaajila ammayyaa fi qulqullina qabu kennuudhaan tajaajiloota hawaasummaa, diinagdee fi siyaasaa saffisiisuuf akka gargaaru ibsaniiru. Tajaajilli kun dhaloota hanga du'aatti taateewwan uumamaa fi hawaasummaa nama irratti mudatan kan hammatu ta'uu qindeessichi dubbataniiru. Bulchiinsicha keessatti tajaajilli galmee siivilii fi maatii hojiirra oolaa jiru hawaasa qaroome uumuu keessatti qooda olaanaa akka qabus kaasaniiru. Kominikeeshinii magaalichaa irraa odeeffanne.